والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Darsii keenyaa akkuma duraatti dhaabni irraa eegalla. Ida'aan asii barreessee jira. Xiqqoo dhufuun kiyyallee ni malti, dhufuu dhabullee ni malti jedhee asii barreesse. Ammoo yeroo silaa darsii qaraabsanti dhufee jira. Ka dhufee silaan seenuu fedhuu WiFiin kiyya kun akka edda sa'a 2 fi wayii badee akka keenyatti jechuun reef sana magriba deebite. Kanaaf malee seenullee hajjaa tiyya fixadhee amma seenullee danda'u WiFitti wal nu arguu danda'u jechuudha. Inshallah. Duuba har'aa inshallahu kariim suuraa kam qaraanamee aana siin warri biraa suuraa kam qaraanaa? Ha? Har'a suuraa kam qaraanaa? Ayyaa jiran. Alhaakum ustaaz. Alhaakum godha jira. Alhaakum takaasur hatta zurtumul maqaabir. Jiran akaa'u jedhu. Jiran akaa'ame. Irra kaa'amee jira bara ustaaz. Okay. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Jalqabni maqaa Rabbii guddaati. Suuratu Takaasur, suuraan kun maqaa isii Attakaasur jechuun heddummeeffachuu jechuudha. Heddummeeffachuu, duniyaa heddummeeffachuu, ilmaan heddummeeffachuu jechuudha. Suuraan martinuu maqaan isii kan moggaafame kuni wama isii keessa jirurraa laalamee moggaafame. Jechi maqaa isii ta'e kun yoo ati suuraa san qaraate achuma keessatti agarta. Fakkeenyaaf amma tana alhaakumu attakaasur yoo jenne attakaasuruun kun kunuu achitti qaraane jechuudha. Liilaafi Quraysh yoo jenne suuraa Quraysh. Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashaabil fiil, fiil jechuun sun suuratul fiil arba achuma keessa jira. Suuraa takka takka naadira ka maqaan isii sun ati barbaaddee hin agarre, akka fakkeenyaa fi suuratul ikhlaas. Suuratul ikhlaas qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Ikhlaas jechuu san suuraa san keessa ayata afran san keessa qaraatiin agarta. Ammoo waan isiin dubbattuun laalamee maqaan sun isii kenname, suuraa Rabbi qofa qulqulleessitu jechuudha. Amma suuraan tun suuraa Makkaati. Suuraan alaakumoo tun suuraa Makkaati. 8 suuraa Makkaati. Aayanni isii 8. Ishiin sun suuraa innaa a'xaynaa kal-kawsaritti aantee buute. Suuraa innaa a'xaynaa buutee suuraan itti aantee buute suuraa alhaakumu takaasuruu tana. Amma suuraa Makkaati jennee aayanni isii 8 jenne. Jechi isii jecha 28f keessaa qabdi. Alhaakum jecha tokko, attakaasur jecha lama, hattaa sadi, zurtum afur, almaqaabir shan. Aaya lamaan sun jecha shan ta'e, kallaa, sawfa, ta'lamuun jecha saddeet ta'e. Jecha 28 qabdi. 22 qabdi. Qubee 122 qabdi. Allahu a'lam, Rabbii guddattu beeka. Akka nu jenne kun sirrii ta'a, sirrii ta'uu dhabuuttu mala. Akka isa biraa duraa bu'ellee isattu beeka, akka barreeffamellee isattu beeka. Eega sanii duuba yoo tafsiira isiitti seenne, Bismillaahi Rahmaani Rahiim, jalqabni maqaa Rabbii guddaati. Amma fakkeenyaaf alifiin eegalte, suuran alifiin eegalte 40 ta'uu barre. Alhaakumu isin shaagalee jira bar. Khayrii dalagaturraa, khayrii carraaqqaturraa, aakhiraa yaadaturraa isin shaagalee jira. Attakaasur, duniyaa heddummeeffachuun, ilmaan heddummeeffachuun, niitii heddummeeffachuun, jaaha yookaan karaamaa, qabeenna adda addaa heddummeeffachuun aakhiraan tun jiraaturraa isin shaagalee jira. Yaa ayyuhalladiina aamanuu, yaa warra Rabbitti amane, laa tulhikum. Qur'aana kiyya irratti waan irraa baaftanii iskiriina irratti irraa haqa jennaan na dide. Okay. Yaa ayyuhalladiina aamanuu, yaa warra Rabbitti amane, laa tulhikum isin hin shaagalin, amwaalukum qabeenna keessanii fi walaa awlaadukum ilmaan keessanilleen, an dhikrillah dhikrii Rabbirraa isin shaagalin. Yaa islaama, yaa warra mu'minaa, qabeenni isin hortanii fi ilmaan isin hortanilleen isin hin shaagalinii, isin hin shaagalinii aakhirarraa. Waman yaf'al dhalik, namni akka san dalage, ulaa'ika humul khaasiruun, warri akkasii sun warra khasaare. Namni addunyatti ilmaa fi niitii fi qabeenna fi aangoo fi waan adda dalagame akhiratti warra khasaare hin dagatinaadha. Duuba alhaakum jechuun fi'lu maadi, waan dabre, hujii dalagamee dabre ka ilma banii aadam. Alhaakumu isin shaagalee jira, if isin dagachiisee jira aakhiraan tun jiraaturraa. Attakaasur heddummeeffachuun, attakaasur heddummeeffachuun, qabeenya heddummeeffachuun, ilmaan heddummeeffachuun isin shaagalee jira. Hattaa zurtum, haga dhayxanii ziyaartanitti, almaqaabir qabrii. Hattaa zurtum, haga ziyaartanitti, almaqaabir qabrii yookaan qabriiwwan jechuudha. Maqaabiriin qabrii jedhama. Takka immoo maqbaraa jedhanii. Takka qabrii jedhanii. Hattaa zurtum, haga ziyaartanitti, haga dhuf isin geessanitti, almaqaabir qabrii haga isin geessanitti. Ilmi banii Aadam addunyaa addunyaa haga osoo jedhu, osoo fiigu, wanni ilma namaa quubsise hin jiru jee Nabiin salawaatu rabbi salaamu alayhi, biyyee malee. Waytuma qabrii keessa gadi kaayani addunyaa tana guutuu sabbaraaya. Ammas Nabi waan jedhe salawaatu rabbi salaamu alayhi, ilma banii Aadam kana lagni tokko ka ziqayaa osoo keessaa yaa'e, ziqaya bichaa, zahaba bichaa, zahaba bichaa, lagni tokko osoo isaa yaa'e, osoo ammallee ka biroolleen isaa yaa'ee fedhaaya. Warri biliyoneera qabeenya akkamii akkamii qabulleen osoo isaati haga qabu san caala ammallee hagas takka osoo godhatee fedha. Hagas takkaami, hagas takka osoo godhatee fedha. Ilmi Aadam hin quufu. Wanni ilma banii Aadam garaa isaa kana quubsu hin jiru biyyee malee. Afaan banii Aadam kana wanni quubsu hin jiru biyyee malee. Ittuma huccuu akkana raranii qabrii keessa kaa'anii, mallaa isaa fuudhanii dachiitti gadi maxxansan, biyyeen itti gad duute, ittuma san addunyaa ofirraa sabbaraa. Duuba maaliif osoo jirtan aakhiraa tana hin yaaddanne, haga wayta qabrii dhayxan eegasiif yaadattan? Yawma idin wajii'a yawma idin bijahannam yawma idin yatadhakkaru al-insaanu wa annaa lahu dhikraa. Ilmi namaa wayta aakhiraa dhaqeef yaadata, wa annaa lahu dhikraa. Wayta san yaadatuu maal faayidaa isaa qabdiya? Bakki itti yaadachuu qaban, bakki itti dalagachuu qaban, bakki itti shaakalamuu hin qabne asu. Bakki san egaa achi dhaqan waa yaadatanii booyaa ooluun. Faayidaa takka hin qabdu. Duuba alhaakumu isin shaagalee jira attakaasuru qabeenya heddummeeffachuun, duniyaa heddummeeffachuun, dimaa heddummeeffachuun. Hattaa zurtum haga dhayxanii ziyaartaniitti almaqaabir qabriiwwan nama si dura du'e qabriiwwan adda addaa ka si dura duute si dura owwaalamte haga dhufanii moggaan si owwaalanitti addunyaa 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 fooqii ijaaruuf kinaa bitatuuf kan akkana godhuuf lubbuma tana gabbaruuf jecha halkanii guyyaa fiidaaya haga fuudhanii reeffa kee fuudhanii qabrii bira si kaa'anii qabrii keessa si kaa'anii qabrii si dura duute qabrii si dura owwaalamte cinaan haga si owwaalanitti addunyaa jettee fiidaaya. Kunillee ma'anadha. Isin shaakaltee jirti addunyaa heddummeeffachuun hattaa zurtumal maqaabir if dhaaduu jechuun if dhaadan qabeenya akkanaa qaba. Watafaakhurun baynakum watakaathurun fil amwaali wal awlaad. I'lamu beeka annama alhayaatu dunyaa qabeenyi addunyaa kun la'ibun taphuma walaa'uun bilaashuma beeka. Waziinatun boona yookaan faaya namuu boona ifirra makiinaa bareechifatee oorruu godhatee maalii godhatee ittiin fiigu bar. Watafaakhurun baynakum waanuma isin haga jettan itti ifiin dhaattanii bar. Ebalu akkas qaba bar, ebalu waan akkasii qaba bar, mana akkasii qaba bar jettanii waanuma itti ifii itti waliin dhaattanii. Watakaasurun heddummeeffachuu fil amwaali qabeenna fi wal awlaad ilmaan. Ilmaanumaa fi qabeenna karaamaa adda addaa manneen adda addaa ta akkanaa kana addunyaa jechuun wama kanaa. Duuba if dhaaduu san dubbannaa fi heddummeeffachuu san. If dhaaduu irraa heddummeeffachuu irraa nuti gosti teenna gosa akkanaati jettan. Gosti teenna gosa teessan irra jabdu. Gosti teenna gosa teessan irra garte beeytu. Gosti teenna gosa teessan irra garte beekamtu jettanii hayyuu akkana nu keessa jira. Aalima akkana nu keessa jira. Aaqila akkana nu keessa jira. Goota akkana nu keessa jira jettanii if dhaaddan hattaa zurtumul maqaabir. Addunyaa bira dabartanii haga gartee qabrii dhayxanii kunooti. Hayyichi kun eenyurraa du'e? Keenna bar. Aalimni kunoo keenna bar. Dureessi kunoo keenna bar. Jettanii warra du'ee dabre aaqilootii, hayyootii, aalimootii, jaynootii, moototii adda addaa du'ee dabre gosti nu akkanaa qabna akkanaa qabna isin eessaa qabna jettanii haga wal dhaaddanii yookaan if dhaaddanitti addunyaan tun isin shaakaltee. Nabi waan jedhe salawaatu rabbi salaamu alayhi. Addunyaan namni akkana fiiguuf waa sadi malee tasaati miti. Waan heddummeeffatuuf hin qabu. Waan inni nyaatee fixate, waan inni uffatee fixe, waan inni kennate. Sadeenuma kana yaa. Nyaattee fixuu, uffattee uffanni sun sirra dhumuu, kennattee gama akhiraa dabarfatu. Qabeenya irraa sadeen kana malee hin qabdu yaa. Wanni achi achi keetii miti. Kamuma gartee nama sii boodatti hafee sanuma dhaalaa bar. Manallee taanaan, makiinallee taanaan achumatti daangalaaya. Nama tokko yoo ni du'e Nabi waan jedhe salawaatu rabbi salaamu alayhi waa sadii jala deema. Nama tokko yoo ni du'e yoo siree janaazarra kaayanii gara qabriitiin deeman waa sadii jala deema bar. Sadeen duniyaa isaa qabeenya isaatti jala deema. Makiinaa isaa fa'a kireeffattiin fuudhanii namni yaabbatee haadimootii isaa fa'a hojjettootii isaa fa'a goote gartee goota isaanii du'e jala deeman sun qabeenya. Qabeenyi isaalleen jala deema, firri isaalleen jala deema. Aanan isaalleen, saahibootilleen, ilmilleen, jaartilleen namuu jaluma deema. Ifi dalagaa isaatu jala deeman malee. Khayrii haa taatu, sharrii haa taatu. Dalagaa isaallee wayitaan jareeffan deeman san amba keessa ambi hin gartu malee daluma suuraa godhattee jala deemuutti jirti. Wayita qabriin gayan takka bichattuu qabrii waliin gadi bu'ee hafa. Lamaan tuun biraa dacha'an. Qabeenyi isaa makiinaa isaallee nama waliin dhowwaalu. Gabroota fi gartee warri dur isaa dalagu sanilleen gartee qabeenya adda addaa dalaguuf sunillee ofirraa biraa dacha'a. Makiinaa isaatii fi wanni adda addaa sunillee wayita reeffa achi geesse biraa dacha'a. Firrilleen biraa deebi'a. Saayimilleen biraa deebi'a. Lamaan kun deebi'emi. Isaa fi hojii isaatu qabritti walitti adda baya. Kanaafuu waan isin biratti hafu tolfadhaa, waan isin biratti hafutti shaakalaa, waan isin biratti hin hafnetti hin shaakalinaa jechuudha. Nama tokkottu qabeenya wayii harkaa qaba. Dirhamuma tokko haa jennu, fakkeenyaaf doolaruma tokko yookaan doolaruma 20n takka harkaa qaba yookaan 10. Isa harkaa qabu namni wayii itti dhufee waan jedheen, "Maal harkaa qabdaa?" jennaan, "Doolara 10 harkaa qaba" jeen. "Doolara 10 harkaa qaba. Ka'een nuti?" jedheen. "Kiyyaa" jedhe. "Wanni harkaa qabu kun kiyya." Nama shilingii takka harkaa qabaate, "Kiyya." Kiisha kiyya wanni jiru yoo amaana mana kennanii yookaan achi geessinaan jedhanii kan namni wayii waa naa bitinaan jedhe malee yookaan kiyyuma jechuudha. "Wanni ati kiishaa qabdu kun meeqa?" "10." "Ka'ee nuti?" "Kiyya." "Kiyya jettaa?" "Ee." "Baraa kijibde" jedheen, "Keetii miti." Sahabtichi immoo warra sahabatti aanu, "Kijibde, keetii miti." Keeti jechuun dhugaa waanuma ati sadaqattee if dura dabarsite, waanuma nyaattee ati amma garaa qabdu, waanuma ati wayiin bitattee amma uffatte. Kana ammoo keetii miti, harkumaa qabda, harkumaa qaba jedhe malee keetii miti. Waan sana ammaa kanarraa qabeenyi kun keetti moo keetii miti, wayirra oolfatte moo wayirra oolfattu, Rabbicha beeka. Si bira kaayeetuma sitti kenneetuma harkaa qabda malee waa keetii miti. Keeti jechuun waanuma waa sadeen kana gootee ati dabarsite, waan dabre jechuudha. Ammoo sun akka inni jedhu haa ta'u, wanni ati kiishaa qabdu, kan harkaa qabdu, yoo kenniteef yoo dhiiftellee keetuma. Wanni akkas jedhaniif ammoo si qajeelchisuuf jecha. Amma fakkeenyaaf asii kan deemtee si kiishaa bu'uu danda'a. Akkas gad deemtee namni sirraa jabaa dhufee naa kensi jechuu danda'a. Hattuun si harkaa buusuu dandeetti. Keeti jechuun waanuma ati amma nyaattee qabdu. Waan ati amma uffattee wayiin bitatte, waanuma kennattee sadaqaatti godhattee, sadiinuma kana qofattu keetiyya. Duuba kallaa dhugaa sawfa ganaa ta'lamuuna beeytan, ganaa beekuuf jirtanii, waan nu isinitti himne kun dhugaa moo dhara jechuu ganaa beekuuf jirtan. Addunyaan tun isin shaagalte, isin balleessite, gaafa qabrii dhaytan if yaadattan jechuun nu isinii himne kun silaa warruma qabrii keessa jiru gaafanna. Wanni kun akkamii jechuu gaafanna. Waa ol deebi'anii waa nuun himan malee, haasawan malee. Jechi Rabbiin jedhe kun ammoo dhugaa. Duuba kallaa dhugaa sawfa gannaa ta'lamuuna beeytanii yaa Rabbiin. Eenyu baana? Kaafira baana. Yaa kaafira, addunyaan tun isin shaakalte, isin balleessite, ganaa beekuuf jirtaniya. Laali, waa lama jira. Siini waan Rabbiin fidee fi sayaquulu fa sanaquulu, siinii kanaan waan Rabbiin fidee fi wanni Rabbiin sawfan fidee waanuma as deemu, lachuu ganaa beekuuf jirtan jechuudha. Lachuu beekuuf jirtan, ganaa beekuuf jirtan yoo jedhe akka lama. Sawfa jedhee waan Rabbiin Qur'aana keessatti dubbate beekuuf jirtan, ganaa beekuuf jirtan jedhee, sawfaa kanaan waan Rabbiin fide addunyatti miti, akhiratti malee, takkaa qabrirraa eegale. Wanni Rabbiin ammoo siiniin eegale sanaquulu sayaquulu jedhe sun waa xiqqoo booda beekuuf jirta. Bara kana beekuu baatullee bara dhufu beekuuf jirta. Amma beekuu baatullee torbaan har'aa beekuuf jirta. Baattii dhuftu beekuuf jirta. Akkas akkas jechuudha. Koo akkas addaan jirta. Kallaa dhugatti sawfa ganaa ta'lamuuna beekuuf jirtanii bar. Eenyu baana? Kaafira baana. Summa ittuu deebine, kallaa dhugatti summa lammata jechu, takkaa ittuma deebine haasawaa sanitti, summa ittuma deebine haasawa reefuu sani, kallaa dhugatti sawfa ganaa ta'lamuuna beekuuf jirtanii bar. Ganaa beekuuf jirtan yaa warra Islaamaa, yaa warra mu'minaa, yaa warra ibaadaa godhu jettan, ganaa beekuuf jirtan. Kaafirrillee addunyaa fi bolola. Akhirrillee Islaamillee addunyaa ima bolola. Kunillee makiinaa hin bitata. Kunillee ilmaan ni hora. Kunillee fooqiin jaarata. Martuu Islaama fi kaafirilleen tokko itti fiigutti namu wayita qabrii dhaqe haa gartee xiqqoo addaan haa jiraattu malee, wanni nu amma himutti jiru kun kaafiraaf Islaama biratti haa jiraattu malee, addunyaan tun marattuu hin mi'oofti. Martuu ima fiiga addunyaa tanaaf. Isin martuu kaafiraaf Islaamni wayituma qabrii seentan beekuuf jirtan yaa warra kaafiraa. Summa itti deebine kallaa dhugatti sawfa ta'lamuuna ganaa beekuuf jirtan yaa warra Islaamaa isinilleen. Yaa warra dalagan ka Islaamaa, yaa kan dalagatin ka Islaamaa. Yaa kaafira isinilleen beekuuf jirtan. Kallaa dhugatti law ta'lamuun osoo silaa ka beeytan taate waan nu amma isinii himnu kana. Addunyaan tun bilaashii aakirattu irra gaarii jennee isin hin shaakalin jennee waan nu isinii himnee isin gorsuutti jirru kana ka beeytan taate silaa waa bareeda ni beeytan ilmal yaqiin. Ilmal yaqiin silaa beeytan. Ilmi jechuun beekumsa al yaqiini qabatamaa yookaan yaqiinaa beekuuf jirtan. Beekumsa qalbii yookaan ijaa beekuuf jirtaniidha. Deebii addaan isinii baasa bakki tun dubbii keeti. Sattu waa addaan isinii baasa. Innuu fiduu edaa hin finnamee dura. Dhugatti law ta'lamuuna osoo beeytanii waan nu isinii himne kana ilmal yaqiin silaa beeytanii bar. Latarawunna aljahiim ibidda jahannam silaa dura gartanii bar. Silaa Amma ibidda jahannam nuti hin garre, ammoo Qur'aanni nuu hime, nuti Rabbi hin garre, Qur'aanni nuu hime Rabbi jiraatuu, maleykan jiraattuu, eega du'anii kaafamuu Qur'aanan nuu hime. Nabi Muhammadillee salawaatu Rabbi wasalaamu aleyhi amma nuti hin garre, seenama qara'utti jirra malee. Jannanni jiraatullee hoo, azaabni jiraatu hoo, siraaxi jiraatu hoo, Hisaaba fi miizaanni jiraatuu waan kana hundayyuu hattaa haga jinniin gahutti waan kana kulli waan nurraa ghaybaati. Waan nurraa ghaybaa kana nuu himame kana waan amman odeessu kana hundaa fi waan kana fakkaatu waliinu waan nuu himame kana ilmii yaqiinatiin amanne. Rabbi jiraatuu ilmii yaqiinatiin amanne Qur'aanarraa. Maleykan jiraatu ilmii qabatamaatiin amanne. Falsafa wahiiti miti. Jannanni jiraatu, azaabni jiraatu ilmii yaqiinatiin amanne. Ilmii yaqiinaa ka nu amanneen sun maal nuu gooti duuba? Akkanatti ilaallee if duratti agarra akka jannanni jiru. Akka waan nama jannata arguutti jannataaf hawwinee dalayna. Akka nama azaaba arguutti azaaba baqannee sodaannee waan isa nu geessu irraa haga dandeennu haa lubbuun nuun dabartuu malee irraa if eeyna. Wayta akkas goonu san ilmii yaqiinaa ka nu teennu kanattu, ilmii yaqiinaa ka nu qabnu kanattu, takkaa nuti qabannee yookaan itti amanne kanattu akka nuti waan san agarru nu godha. Osoo ilmii yaqiinaa ka qabdan taate latarawunna aljahiim. Silaa asuma teettanii ibidda jahannam ijaan agartan. Ijaan agartanii akkanatti isin dura dhufa. Silaa waan ibidda jahannam keessa isin buusu hin dalaydanii bar. Ilmii teessantu yaqiinummaa san xiqqo hanqate malee. Wara'a almujrimuuna annaara fadhannuu annahum muwaaqi'uuhaa walam yajiduu anhaa masrifaa. Yaa Rabbi. Thumma ittuu deebine latarawunnahaa silaa ibidda jahannam san arguuf jirtanii bar. Takkaa ibidda jahannam san ni agartan aynal yaqiin. Ilmii yaqiinarraa deemtee aynal yaqiini silaa isinii deebiti yaa isteeba lamaffaati kun ammoo. Isteebni duraa ilmal yaqiin ilmii qabatamaa ka reefa amma isinii himu saniin ibidda jahannam agartan. Silaa akkam agartan? Sadarkaa sanii olii sadarkaan ilmal yaqiinii sun sadarkaa 30 yookaan 40ffaadha. Aynal yaqiiniin akka waan ijaan agartaniiti. Aynal yaqiin akka waan ijaan agartaniitti silaa agartanii ibidda jahannamiif duratti. Aynal yaqiiniin sadarkaa 70ffaati. 70 haa goonu. Meeqatti hafe ammallee? 70 irraa 30tti hafe yoo 100 feene 30tti hafe. Fakkeenyaaf ilmal yaqiini ilmi waan takka yaqqanu yaqqantee itti amantee wanni sun in jirti jettee amanu ilmii qabatamaa ta waan si himame akka Qur'aana hadiisa kanaan amanuun harka 30 yookaan harka 40 dhibbarraa. Aynal yaqiinin akka nama ijaan argeetti amanuun 70 haa goonu 30 biroo daballee 40tti 70 ta'e. 100 guutuuf 30tu hafe. 30ni hafe sun meetu asitti hin dubbatamne ana isinii dabala insha Allahu kariim. Aayata boodaa kana osoo hin fassarre aayanni kun fassaarii guddoo na feesisa. Aayata kana isinii hima duuba lamaan amma himame kana. Sadeen kana jira Qur'aana keessa. Inna haadaa lahuwa haqqul yaqiin. Inni wanni isinii himne kun bar haqa qabatama yaqiinatii bar. Haquma qabatama waan gochaan godhamee hojiin raawwatame waan ijalleen argame bar. Suuraa Al-Haqqa dhuma isaatii fi suuraa Hadiid suuraa Idaa Waaqi'a dhuma isaati. Ayna nama isinii dhufu. Duuba ilma al-yaqiin hoo akkam? Ayn al-yaqiin hoo akkam? Haqqul yaqiin hoo akkam? Haqqul yaqiin amma dhibbaffaa guutuu jechuun 30 reefu 30 reefu nurraa hafe sun haqqul yaqiinii kanaan guunne jechuudha. Akkam yoo jenne amma daymi mi'aawa jenna. Daymi mi'aawaa, daymi ni mi'aawaa, namuu ni beeka ilmiidhaan. Sukkarti ni mi'oofti, ilmiin namuu ni beeka. Amma daymi ni mi'aawaa, namuu gurraa qaba. Akka daymi waan hin hadhoofne ta'e namuu ilmi itti qaba, beekumsa itti qaba. Daymi waan hadhaawaa? Hin hadhaawu. Way kuraawaa? Hin kuraawu. Ni mi'aawa. Ni mi'aawan daymi himame kun ilmii yaqiina. Ilmii yaqiina kun ilmii qabatamaati. Waan dogoggora qabuu miti. Hayyee dayma san fidanii si bira taa'ee namni tokko dhandhamee, ah alla daymi kun waa mi'aawa. Alla baraa mi'aawa yoo sin jedhe ayna al-yaqiin nama daymi in mi'aawa jedhu si bira taa'ee dhandhamee alla baraa mi'aawa jedhu agarte. Ija teetiin agarte. Hogguu kana maal ta'e? Ayna al-yaqiin ilmirraa ijaan argutti ol siite. Itti siitee dayma san fuutee quba keette muuxatte alla baraa mi'aawa waan qabatamaan an dalage ni mi'aawa qabatamaan dalaydee agarte. Haqqul yaqiin akkas. Ayee namni ni du'aa. Ni du'a jechuu oduun dhageenne akka namni du'u wanni uumame marti akka duutu ilmal yaqiinii qabna. Ilmal yaqiinii qabna. Nam tokkolleen kafalamu hin jiru. Nama du'e ammoo ijaan agartee si biratti namni du'ee owwaalattee akkas ta'uun aynal yaqiinii tahe. Ok agarteemi ittuu deebi'a ittuu sii deebi'a tana ni du'a jechuu namni du'a jechuu fi namni du'ee ilmal yaqiinii agarra in du'a du'e si biratti ilmal yaqiin haye du'atti maaltu aana? Qabrii keessaa kaafamuu. Qabrii keessaa kaafamuun namuu kaafamee yoo of arge eynal yaqiin jedhama. Kana ta amma Rabbiin jechutti jiru kana. Ibidda jahannam fidanii qabrii keessaa si kaasanii jannata fidanii si garsiisan. Kuni jannataa laali qabrii keessaa kaate. Kaafamiinsi amma namni ka'u kun takkaa jannataaf azaabni achii si garsiisan kun eynal yaqiini ta'e. Waan Rabbiin nu hime kana qabatamaan fudhan. Hayyee eega sani eega kaafamte hisaabaa miizaanni dhaabamee miizaanarra si baasanii gama jannataa dabartee gama azaabaa addaan dabruun ka jannataa jannata seenee ka azaabaa azaaba seenuun haqqul yaqiin. Dubbiin achitti dhumte. Dubbiin achitti dhumte jechuudha. Wanni martuu akkasii sadeen saniin deemti. Osoo duuba ilmii yaqiinaa qabaattanii, osoo ilmiin teessan yaqiina taatee Qur'aana kana dhugamaan ka amantan taate, latarawunnal jahiim, silaa ibidda jahannam if dura gartan. Ilmii keessaa ta irra yaqiinaa Qur'aana fi hadiisa Rasuulaati. Ta diqqollee mamaa hin qabne, shakkii hin qabne. Silaa ibidda jahannam if dura gartanii, summa ittuu deebine latarawunnahaa aynal yaqiin. Silaa ilmal yaqiinirraa Eynal yaqiinitti ol dabartanii ijaan agartanii bar. Latarawunnahaa silaa ibidda jahannam ni agartan. Eynal yaqiin argaa argaa ijaa agartan. Argaa yaqiinaa agartanii bar. Waa ijji isin harkaan tattaane sitti hin fakkaanne waanuma ijaan agartee bar. Eegasii hoo haqqul yaqiinii qabatamaan waan san seentee keessa daayte akkas ta'uun haqqul yaqiinii agartanii bar. Okay. Summa Eega sanii, eega kuun du'ee qabrii dhaqee kuun gaafatamee. Hisaaba miizaanii dhufee ka jannata hisaaba eega sani latus'alunna wallaahi gaafatamuuf jirtan yawma idin guyyaa qiyaamaa anin na'iim ni'maa Rabbi isinii godhe irraa gaafatamuuf jirtanii bariya. Durri guyyaa qiyaamaa Rabbiin ni'maa namaa godhe irraa Rabbiin nama gaafatu ni'maa namaa godhe. Ka dura Rabbiin irraa nama gaafatu tokkoffaan fayyaa. Ija sii kennee miti ee, wahiin agartee mi ee, gurra sii kennee mi ee, wahiin dhageette mi ee, funnaan sii kennee mi ee, wahiin suufte mi ee, arraba sii kennee mi ee, wahiin dubbattee mi ee, harka wahiin qabattee mi, miila wahittiin deemte mi, onnee wahii yaadde mi, sammuu wahii adda baafattee itti waa kuusatte. Kan akkanatti fayyaa siin kennin ka ija dhabe, ka iji isaa waa arguu dadhabde meeqa jira, ka gurri waa dhaga'uu dadhabe meeqa jira, ka aqli dhabe meeqa jira, ka hidhii hin qabne meeqa jira, ilkaan hin qabne meeqa jira. Ni'maawwan an sii kenne ka qaamaa ka fayyaa san maalin goote naa himi jedhee tokkoffaa san gaafata Rabbiin. Itti aansee raahaa jireennaa ka inni jiraate hogguu eegalu raahaa bishaan qabbanaawaa yeroo ow'aa inni dhiqate, ka inni dhuge, ka inni laagan jiifate, inni kokkee kanaan jiifate, ka inni raahaa itti godhe, gaaddisa inni keessa gartee ow'a keessa ciise, hirriiba inni gartee raahaa godhee itti rafee yaada hunda gartee sammuu isaa keessaa itti haqee itti hirriiba quufee ka of fireesha ta'e akka nama dhadhaa dibateetti fuulli isaa kun ka ifu ka'i. Hirriiba akkas hin raffifne. Namni meeqa hirriiba dhabe? Zamana meeqa hirriiba dhabe? Qilleensa bareedaa sii kennee keessa cacciiftee hin rafne gaaddisa keessa yeroo owwaa bishaan ati dadhabbii itti baatu kun qaama ati dhiqattu ka ati dhuydu kun siin kennine isteeba lammaffaa raahaa sadeen kanarraa gaafata. Raahaa bishaanii, raahaa gaaddisaa, raahaa hirribaa fayyatti aansee jechuudha. Nabi waan jedhe salawaatu rabbi wasalaamu alayhi ni'maa Rabbiin namaa kenne keessaa sadi gugurdaa takka uffata inni gartee maratee qaama isaa kanatti maratee eybii isaa namarraa dhokfataa deemu. Nyaata inni garaa kana gad darbee waraana yeroo hunda achuma dhaabatee waa waakkatu kana itti gad darbee namarraa ittiin duroomsu. Mana qaba jedhee kan inni gartee galgala haa fedhu haa hammaatuu fedhu haa toluuti karaa mana kiyyaa deema jedhee dib jedhee inni ol seenee rafu ni'maa sadeen kana ka ala rafu ka roobni itti roobu meeqa meeqa jira. Ka har'a waan afaan buufatu dhabee garaa isa hidhaa isaa hidhatee deemu meeqa jira beelarraa. Ka qullaa uffanni itti uratee qullaa deemu hoo meeqa jira. Ni'maa sadeen kana gugurdoo banii aadami Rabbiin godhe jedhe. Ammas Nabi waan nuun jedhu salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi ni'mataani maghbuunun fiihimaa kathiirun minan naas. Ni'maa lama ka Rabbiin ilma namaatiin qanani'e ilma namaa itti qananiise hedduun namaa quba hin qabu bar hin dagate. Ni'maa itti hin fakkaanne bar. Akka ni'maan sun silaa shukrii Rabbi itti shakkaruu maletti waa Rabbi hin shakkarre bar. Ni'maa lamaan san ka qabu dhiisee waan birootiif fiiga. Ammoo osoo wanni marti isaa kennamtee ni'maan lamaan kun irraa fuudhame silaa ni'maa akka waan ni'maa hin qabneetti silaa if argaa bar. Ammoo ni'maa lama gugurdaa banii aadamii kenne namni ammoo irraa quba hin qabu. Hedduu namaa quba hin qabu. Maali jennaan as-sihhatu as-sihhatu fayyaa qabaatuu. Wayta sukkarti si qabde beeyta. Wayta gartee dhiigni danfaa si qabe beeyta. Wayta coggaarraa fuute beeyta gaastirii fuute beeyta. Wayta qabbanti si rakkifte beeyta. Haga eega dur kaati Duuba ni'maa fayyaa ka Rabbiin sii kenne kana ilmi namaa hedduun quba hin qabu. Fayyaa Rabbi sii kenne kana. Guyyaa tokko khuxba irratti ni'maa fayyaa Rabbi nuu kenne bicharraa dubbachaa turre waraabne gaafa sanii amma irra deebi'ullee garuu hin dandeenyu. Ta lammataa al-faraagh qalbiin tee tun nashaata si qabaatuu, hamilee wahii qabaatuu, waan in godhe jette hundaaf ready ta'uu, qophii ta'uu. Yaaduma wahii ka si dhibee zaman dhufaa dabraa sirra taa'e Rabbi sirraa fuudhee qalbiin tee tun bar ijoolleen wanni isiin agartee isiin ijoollee namni waa qara'atu beekta haga qalbiin isii waa yaaddee waan adda addaa hin seeniniif jaalala hin seenne, duniyaa hin seenne, si galee, yaa'ii adda addaa hin seenne, yoo bishaan argattellee nyaattee rafte, yoo gartee foon argattellee nyaattee rafte, yoo firaasha argattellee rafte, yoo kal'oo argattellee rafte, wanni ijoollee yeroo duraa sanitti gartee namni waa qaraa'isuuf akkas. Wayta amata 15 20 dabarte wanni kulliin isiitu waan haadha abbaan keetti yaaduu turan sun wayta sirratti gartee gadi gartee sirratti gad deebi'a. Yaadni sun marti qalbii namaa tana yaada hedduu irraa fuudhee Rabbiin yeroo hunda nama nashaata qabu, nama gartee mirqaanaa gaflaa hin qabne isa godhuun ni'maa guddaa waan Rabbiin namaa kenne. Wayta Rabbiin san sii kenne akka waa qara'uu dandeettu uf agarta. Wayta Rabbiin waan san sii kenne akka waa hedduu gartee ati dhaqqabuu dandeettu uf agarta. Namni kuunoo gaddaa oola. Asumaa yaaddawaa oola. Kanaafuu duuba ni'maa lamaan kana Rabbiin ilma namaatii kennee, ni'maa fayyaatii fi ni'maa qalbiin namaa kun nashaata argachuu yeroo argatu, waan takka ta'in kanaa jettetti yeroo argatu. Amma laal, namni tokko haga ala kana jiru fi gaafa hidhaa seene garaagarummaa arga. Nama tokkotu waan jedhe jedhan, gaafa gartee chaartara boodaa gartee kan nama akkanatti gartee kaan magaalaa keessaa qabanii, kaan baadiyyaa qabanii, kaan daggalaa qabanii, huursatti walitti guuranii, karaa gartee Shaawwee kana, Kabaalee kanaa fi bakkuma adda addaa gartee Oromiyaa keessa yookaan bakkuma marayyuu qabanii akkasitti walitti guuran san, namni tokko hidhamee hidhaa keessaa bahee huursoo kana akka turee bahee, namni tokko waan jedhe, "Abboo, abboo," jedhe. "Abboo, guyyaan numa fiigaa," jedhe. Sii galee, osoo inni waan takka dalagin guyyaan irraa dhume. "Yaa abboo, guyyaan gadaa tanaa zamana kana numa fiigaa," jedhe. Kun huursoo taa'eeti huursoo bahe waan jedhe, "Guyyaan ni fiiga jettaami, deemu huursoo madhaqii," jeen. Guyyaan kun ni fiigamu akkuma dur jira jette agarta. Yoo ati mana hidhaa seente guyyaan kun sirraan deemu. Amma fakkeenyaaf guyyaan wayita ati soomana qabduutii fi guyyaan wayita ati soomana hin qabne tokkoo miti. Guyyaan wayita ati soomana hin qabne haga itti dhume hin beektu. Guyyaan wayita ati soomana qabdu dafee sirraan deemu. Baatii soomanaa ta 30n nuti seenuu isiitti fi iida isii adda iida isii san halkanii guyyaa eeysanii fi baatiiwwan tuunni illee tokkoma 30ma yookaan 29uma. Laakiin ammoo tun amata nut taati. Soomanaa tun dheertuu amata tokko taati. Maaliif akka yeroo dubbanne sani qalbiin tee duuba waan takkaaf faraakaa qabaattee shaakala dhabdee waa hundaaf gartee in qaraa jennaan, in dalaga jennaan, in rafa jennaan, yaada waan ta'ee cinqaa ta'ee gartee harkaa si qabu Rabbi sirraa fudhee nama mirqaanaa nashaaxaa Rabbi si godhuun waan Rabbi malee namaa kennuu danda'u miti. Nashaata kana, mirqaanna kana Rabbuma qofaan namaa kenna. Ni'maa Rabbiin irraa nama gaafaturraa tokko. Duuba ni'maa Rabbiin nama bira kaa'e kana yoo har'a shukrii irraa galchuu baate bor Rabbiin irraa nama gaafata. Summa eega kaafamtanii latus'alunna, wallaahi gaafatamuuf jirtan. Nuunin duubaa tus'alunna, nuunin akkanaatu yoo dhuftee shaddaa qabaattee gad jabeeffamte kakuu keessa jira. Wallaahi ni gaafatamtan yawma idin, guyyaa qiyaamaa san, anin na'iim, ni'maa nu isinii goone xiqqaa fi guddaa irraa gaafatamtan, ka itti shakkartee fi ka itti shakarinillee. Imaamu Ahmad radiyallahu anhu takka rahimahullah yoo gartee nyaata wahii fidanii fi nyaata nyaate, "Alhamdulillah," jedha itti nyaatee irraa bahe. Bishaan hogguu dhuge "Alhamdulillah," jedha. Ati wama hunda irrattu "Alhamdulillah," jedha. Yaa Imaamu Ahmad, takkayyuu si geetti yeroo hunda wama hunda irratti yoo takka buutellee wama hunda irrattu "Alhamdulillah" maa jette jennaan, abbuuqee callisuurra, kan liqimsee callisuurra "Alhamdulillah" jechuun irruman caalu, ka gad liqimsuu dadhabe meeqa jiraa jedhe. "Alhamdulillah" gad liqimsuu danda'uun kunuu jedhe. Waan argadhee an amma dhuge kana "Alhamdulillah" wannan jedhuuf, ka waan hagana dhugu dhabe, unu dhabe meeqattu jiraa jedhe. Wallaahi namuu mata mataan namuu ni beeka. Osoo bor irraa hin gaafatamne har'a haga danda'u innummaan shukrii Rabbiif galchuu qaba. Nama tokkotti osoo deemu warra Makkaa kana dhufe. Warra Makkaatiin waan jedheen, Yaa warra Makkaa! Isinii kana Nabi Muhammad isin keessaa argame. Qur'aanni isin keessatti bu'e. Baytullaahil Atiiq isin keessa jirti. Namni gara maraa Islaamatti ta'e kulliin isinitti as garagalee salaata. Salaanni keessan salaata orma kaanirra hedduu caalchifamee jira 1000 fi wayi. Waa hedduu Rabbi isinii godhe yaa warra Makkaa. Dachiin teessan irra caaltuu dachiiti. Yaa warra Makkaa! Isinii kana Rabbiin bar ol isin fuudhe, isin caalchisee jira. Mee isiniin kun wayta waa argattanii fi wayta waa dhabdan keessatti mee Rabbii kana akkamiin shukrii galchitan, akkam jettanii jettee gaafate. Jennaan waan jedhaniin, wayta waa Rabbi nuu kennee nuu tole Alhamdulillaahi jenna. Rabbii shukrii galchina. Wayta ammoo dubbiin nu jallattee nuti hammaattee ku gartee akka tokko nurraa tattaattee kararraa gortillee afaan deddeebitillee ifirraa sabbarraa jedhaniin. Okay bareeda yaa warra Makkaa kuftanii jirtan akka Rabbi isinii ta'e hin taane isin. Tuni bar waan ummanni yookan dachiin marti addunyaa gubbaa jirtu marti isin waliin qabdu bar. Aadama tun. Namuu isin waliin qaba. Yoo waa argate Alhamdulillaahi wa shukrillaahi jechuun, yoo dhabellee itti hammaattellee sabrun jamiil jechuun wama banii Aadam qabu malee waan addaa hin taane san abba waliin qabdanii kuftanii jirtan isin adda isin caalchise adda isinii godhe hambaa ol isinii godhe isa adda ta'uu qabdanii jedheen. Hayyee akkam jennaa jennaan waan jechuu qabdan wayta Rabbi isinii kennellee hoo Alhamdulillaahi wa shukrillaahi jechuu qabdan. Wayta dubbii isinirra hammaattellee Alhamdulillah yaa Rabbi waan birootuu hedduu nuu kennite ni'maan kee birootuu hedduu nu bira jira kunillee homaa miti Alhamdulillah sanittuu sabbarre sanittuu shakkarre jechuu qabdan. Ambataaniin gad deebitanii wal qixxaa'uu hin qabdanii yaa warra Makkaa. Duuba Rabbiin kun ni'maa hundarrattuu hin shakkaramuu fedha. Shakkaramuu, himatamuu fedha, himatuu fedha. Akka namni gartee keessatti himatu fedha. Ni'maa Rabbiin kenneef warra dhugu Rabbi nu haa godhu, warra shakkaru Rabbi nu haa godhu. Takka itti deebina. Alhaakumu takaasuru. Alhaakumu isin shaagaltee jirti. Attakaasuru heddummeeffachuun duniyaa, ilmaan, qabeenya, jaah. Hattaa zurtumul maqaabir haga qabrii dhayxanii ziyaartanii garaa qabrii keessa isin kaayanitti adduniyamaaf fiidanii bar. Kallaa dhugaa sawfa ganaa ta'lamuuna beekuuf jirtan yaa warra kaafiraa addunyaan isin balleessite osoo if hin beeyne qabrii dhaqutti jirtan jechuu wayta qabrii dhayxan beekuuf jirtan thumma ittuu deebine kallaa dhugatti sawfa ta'lamuun isinillee yaa warra islaamaa waytuma qabrii seentan beeytanii bar waan addunyaan tun taate akka aakhiraan irra caaltuu taate kallaa dhugatti Law ta'lamuun osoo beeytanii ilmal yaqiin ilmii yaqiinaa qabatamaa osoo ka beeytan taatanii takkaa ka fudhattan taatanii latarawunnal jahiim wallaahi silaa ibidda jahiim jahannam if dura gartan summa ittuu deebine latarawunnahaa ibidda jahannam san bar silaa ni gartan eynal yaqiini akkuma nama ija ija fiitin argeetti agartanii bar akkuma nama ija fiitin argeetti agartan summa eega sanii latus'alunna, qabrii ni kaafamtanii, latus'alunna, ni gaafatamtan, yawma idin guyyaa qiyaamaa, anin na'iim, ni'maa Rabbi isinii godhe irraa gaafatamtan, ni'maa kiyya na shakkartan moo nan shakkarre? Ni'maa kiyya quuftanii nyaattanii naan gabbartan moo naan hin gabbarre? Ni'maa isinii kenne irraa kennattan moo irraa hin kennanne? Akkam gootan? Akkam mee akkam jazaa naa kaffaltan kan isinii godhe jedheeti irraa isin gaafadha waan isin naa deebiftan caqasuufi jiraaya aakhira tafsiira suuraa alhaakumu takaasur walillaahi alhamdu wal minna وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.